لله الذي عز جلاله فلا تدركه الأفهام، وسم كماله فلا يحيط به الأوهام، وشهدت أفعاله أنه الحكيم العلام الموصوف بالعلم والقدرة والكلام، سبحانه هو الله الواحد السلام. المؤمنون حبب إليهم الإيمان وشرح صدورهم للإسلام، ويقبل التوبة ويكشف الهوبة ويغفر الإجرام، تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من قال ربي الله ثم استقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، لم يزل يدعونا إلى التوبة حتى يلقى دار السلام، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، ونحن معهم برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، إخواني في الله، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوع محاضرتنا اليوم قوله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إخواني في الله، يا أبليين كي جالتمو خبجمو قالي mata dureen gorsa keenya ka'arraa hanga rabbiin nuu laaffise ka waliin laallu hanga duuti sir dhuftutti rabbii kee gabbarii jaaduba. Mata duree kana jalatti mata duree sadii waliin laalla. Mata dureen duraa istiqaamaa waan jaamu, gadhaabbina diin kanarra gadhaabbachuun maaliif barbaachise waan jaamu waliin laalla. Ka itti aanu faayidaawwan istiqaamaan qaban, istiqaamaa namni yoo qabaate yoo diin isaatirra gadhaabbate hanga duutii isa dhuftutti bu'aan isaaf argamu maali waan jaamu waliin laalla. Ka itti aanu salafni ummanni gaggaarii warri ammaan duraa istiqaamaa waliin hangam takka diin kanarra gadhaabbachaa turan, hangam takka diin kanaaf lafaa turan waan jaamu waliin laallaa jechuudha. Ja'alanillaahu wa iyyaakum mimman yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana. Warra waan dhageetti fayyadamu anaa fi isinis rabbi haa taa'isu. Durarratti maa hiya ahammiyatul istiqaama, istiqaamaan hangam takka amantii islaamaa keessa barbaachisummaa qabdi waan jaamu waliin laalla duba. Ikhwaanii fillah, limaadhaa natahaddasu anil istiqaama, maaliif istiqaamaa irraa dubbachuun barbaachise? Li'annahaa wasiyyatullaahi linabiyyihi salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Ergaa yookiin dhaamsa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaatiif dhaame waan ta'eefi irraa dubbachuun nu barbaachise. Hiina qaala hoggaa rabbiin ja'uun qur'aana isaa kabajamaa keessatti: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, gad dhaabbadhu, akkuma ajajamte gad dhaabbadhu, wahuma nuti siin jenne irra gad dhaabbadhu, warri sitti amanilleen akkasumatti gad haa dhaabbatanii jeen rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaa ajaje. ووصية النبي صلوات ربه وسلامه عليه لأمته، akkasuma dhaamsa ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam ummata isaatiif dhaamee jechuudha. Hiina sa'alahu Sufyaan ibnu Abdallah, hoggaa sahaabtichi beekamaan Sufyaan ibni Abdallah ergamaa rabbii gaafatu maal je'een? Yaa ergamaa rabbii, jecha tokko ka isliminnaa guutuu wali qabatu naaf dhaami kaniinsi malee nama biraa hin gaafanne jennaan, faqaala nabiyyu salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, ergaan goytaa je'een: qul aamantu billaahi summa istaqim. Yaa Sufyaanow, aamantu billaa ji'iiti rabbitti amane jii achumarra gad dhaabbadhu, irraa hin sosso'inii hanga duuti si dhuftutti jeen duba. وكذلك أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم، akkasumatti ergamaa keenya ajaje. حين قال هقا جاء ربي سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, rabbii kee gabbari, qaalii rabbii keetii godhi hanga duuti si dhuftutti jeen duba. إخواني في الله، كلنا نسينا هذه الآية. Yaa obboleeyyan kiyya jaalatamoo, yeroo tana hunda keessatti nuti aayata kana irraanfannee jirra. بعض الناس يصلون الصلاة ويقرؤون القرآن في رمضان، gariin namaa hoggaa takka ramadaana keessani salaata, hoggaa takka qur'aana illee ramadaana keessani qaraa, فقط achuma qofa duba, ramadaana qofa, achi booda ni dhiisa jechuudha, istiqaamaa hin qabu. يسمعون القرآن والحديث في رمضان، akkasuma qur'aanaa fi hadiisa illee ni dhaggeeffatan ramadaana keessa, achi booda hoo qur'aanaa fi hadiisa quba hin qabanii waan biraa dhaggeeffatanii jechuudha. ويعملون الخير مرة كالجمعة، yeroo khayriidhaa yeroo adda addaa khayrii ni dalagan, guyyaa akka jimmataa faa khayrii ni dalagan duba. وإذا رأوا الإمام، hoggaa akkasuma nama imaamaa yookiin nama dura deemu tokko agaranis khayrii ni dalagan, hoggaa biraa hin dalagan duba. Obboleeyyan kiyya, istiqaamaa waan hin qabneef jechuu duba. كثر فينا من يخاف الناس ولا يخاف الله سبحانه وتعالى. Nu hunda keessa nama hedduutu jira. Ummata akkam? Ummata nama sodaatu ka Rabbi hin sodaanne duba. Nama ni sodaata, Rabbi hin sodaatu. Walaa yakhaafuuna min Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessan maal jaa? Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Sa ilmi namaa kun hin beeyne hoggaa badii dalagu, badii ilma namaa dhoysee dalagu, Rabbiin akka isa arku hin beeyne jaa duba. Falidaalika yajibu alaynaa an na'rifa ahimmata al-istiqaama. Kanaafuu maaltu nu barbaachisa? Dhiiroo, istiqaamaan tun waan akkami? Gadhaabbinni diin irra gadhaabbatan kun akkami jennee adda baafachuutu dirqama. Maa huwa al-istiqaama? Istiqaamaa jechuun maal jechuudha? Al-istiqaamatu huwa suluukul siraatil mustaqiim. Istiqaama jechuun karaa diriiraa irra deemuudha duba. Hanga umriidhaan jirtu karaa diriiraa irra deemuudha jaa duba. Qaala Hasanul Basri rahimahullah. Hasanul Basri maal jaa? Al-istiqaama istaqaamuu alaa amrillaahi fa'amaluu bitaa'atihi wajtanibuu ma'asiyatihi. Duba warri istiqaamaa qabu ummata akkami? Ummata karaa amrii Rabbiitiin deemu, haqaalii Rabbii godhu, dalagaa Rabbiin itti ajaje dalagu, waan ham Rabbiin haraami je'een dilii irraa fagaatu, warra istiqaamaa jechuu qabu jechuun ummata akkasiitii jaa duba. وقال عثمان بن عفان، عثمان بن عفان maal jaa? أخلصوا العمل لله. Warra istiqaamaa qabu jechuun warra dalagaa waan dalagu hunda Rabbiif qulqulleessee dalagu. Namni arkuus numa dalaga, namni arkuu baatus numa dalaga, dilii namni arkuus numa dhiisa, namni arkuu baatus numa dhiisa jechuun namni istiqaamaa qabu. قال بعض العارفين، gariin beeytotaa maal ja'an? Yaa ilmaan namaa, kun صاحب الاستقامة, nama istiqaamaa qabu, nama diin irra gad dhaabbatu tahi, لا طالب الكرامة, nama kabajaa barbaadu hin ta'in duba. Gizee namni kabajaa qabu si bira jiru yoo inni ibaadaa goone ibaadaatii sin gootu, nama akkasii hin ta'in. فإن نفسك تحب الكرامة, lubbuun tee bar kabajaa tana feeti, namni haanaa kabaju feeti. وربك يحب الاستقامة, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa garuu istiqaamaadha sirraa barbaada jechuudha. Rabbiin akka ati gad dhaabbattu barbaada. Imaam Ibnu Qayyim Aljawziin maal jaa? Yaa obboleeyyan kiyya, من هدي في هذه الدار, namni addunyaa tana keessatti qaceele, akka Rabbiin isaan je'u deeme, namni addunyaa tana guutuu, addunyaa tana hanga keessa jiraatu akka Rabbiin isarraa barbaadu deeme, إلى صراط المستقيم, karaa diriiraa Qur'aanaa fi hadiisaatirra namni deeme, هدي هناك إلى صراط الموصل إلى جنات الرحمن. Duba guyyaa qiyaamaa karaa diriiraa jannata Rabbiitti isa geessurra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kaayee jaan duba. وعلى ثبوت العبد على هذه الصراط, hanguma namni addunyaa tana keessatti karaa diriiraa kanarra gad dhaabbatu, karaa diriiraa kanarra jabaatu, guyyaa qiyaamaa qeera siraatitti illee miilli isaa gad dhaabbata duba. وعلى قدر سيره على هذا الصراط, duba hanguma ammaas karaa kanarratti, karaa diriiraa kanarratti addunyaa irra deemutti, karaa diriiraa kanarra deemutti, يكون سيره على متن جهنم, guyyaa qiyaamaa qeera siraatirra sanirrallee akkasuma deemaa jechuu duba, akkasumatti irra fiiga duba. Obboleeyyan kiyya islaamaa, yoo ahmiyyaa istiqaamaa tana hin beeyne, yoo istiqaamaa tana hin qabaanne, maali kasaaraan teenya duba? Saniifuu kasaaraa qabnu tana laalleeti duba irra gad dhaabbachuun nuuf laaffatti duba. وكذلك الشيطان يحب من لا يستقيم. Shayxaanni kun nama istiqaamaa hin qabne jaalata duba. Gaaf tokko shayxaani Nabiyyallaa Yaxya dhufeen maal jeen? Nabiyyallaa Yaxyaan gaafii takka gaafate: yaa darbamaa, yaa Rabbiin rahmata isaatirraa fageesse, mee ilma namaa kana bakka meeqa fuutee laaltanaa himii jeen duba. Duba ilma namaa kana jeen duba: yaa Nabiyyallaa Yaxya, ilma namaa kana ani bakkuma sadiittiin baasee ilaala. Sadeeni ka duraa namaan ani haalaan jibbu, namaan ani biratti dhihaachuu hin dandeenye, nama akka keetii kana jeen duba. Ka duraa nama akka keetii kana bira dhihaachuu hin danda'u, isaas hin fadhu jeen duba. Ka lamadaa nama saahiba kiyyaati, ka bakkaan ani fadhu oolu, ka bakkaan ani fadhu bulu, ka bakka waan ani feene nyaatu, ka waan ani fadhu dhugu, nama akkasiiti jeen duba. Namni kanaa kun saahiba kiyya, nama kana waan hin jalallaffa'uufis hin qabu, saahiba kiyya waan ta'eef jecha inni nuu shayxaan akka kiyyaati, karaa kiyyatti nama yaama malee ani isa yaamu jeen duba. Ka sadaffaadha nama hoggaa takka ta'ubatee hoggaa takka dilii dalagu, nama istiqaamaa hin qabne, hoggaa takka khayrii dalaga, hoggaa takka ni dhiisa, hoggaa takka ni salaata, hoggaa takka hin salaatu, hoggaa takka hijaaba kaayyatti, hoggaa takka hin kaayyattu, hoggaa takka qaalii haadha abbaa ni godha, hoggaa takka hin godhu duba. Nama akkanaa kana niin barbaada, nama akkanaa kana niin fadhaa jeen duba. Maaliif jennaan tasfaa irraan muru, hoggaa addunyaa tanarraa deemu kaatimaa isaatillee balleessee, hoggaa san kaatimaan badduudhaan addunyaa tanarraa yoon isa baasellee hin beeku. Tanaafuu. Kanaafuu tasfaa irraa muru kana jalatti laffaa kanaa dalagaan tiyyaa jeen duba. Tanaafuu yaa gabroottan islaamaa, maaltu nu barbaachisa? Nama shayxaanni jaalatu, nama shayxaanni khaatimaa isa balleessuudhaaf tattaafatu, nama akkanaa kana osoo hin ta'in, nama waan istiqaamaan taate beekee shayxaana garaa gubee akka Umar ibn Khattaabitti shayxaanni bira dhihaachuu jibbu, shayxaanni bira dhihaachuu hin feene, nama akkasii tahuutu nurraa eeggamaa jechuudha obboleeyyan islaamaa. فالاستقامة تتعلق بالأقوال والأفعال والنيات. استقامة واحد دوران استقامة كباتشون برباچستي. مالفا جچوتا أدى وان حاسويتون استقامة كباتشون رقبدا. يو ذكري هدو ميسو باتي، يو ذكري هدو خدلي دوتاتي، ذكري سنرت استقامة كباتشو قبدا. دلقا خيري هدو يو خدلي دوتاتي، سنرت استقامة كباتشون رقبدا. نيا ببريد بيو نيتي، نيا سنتار نيتي برودي ديو سنتين، نيا غغاري نيتشو رقبدا يچو بليين كيا. فالاستقامة يا عباد الله، استقامة جتشو يا جبروت الربي دلقا ذكرت استقامة كباتشو جتشون بمنزلة الروح من البدن. هنك قالبون تكا قامني تكو روحي قام خيخيسا روحين بوا قبضو تكا استقامان دلقا تخيسا قبضي دوبا. لا زكاء ولا صحة ولا قبول بغير الاستقامة. دلقان تدكت خيرهم كل كلويتو فيال لين تاتو سرائل لين كيبلمتو يو أرد لين دي برو إفته يو استقامة الرتين كباني دوبا دلقان تسنو خيرهم قبضو بواهم قبضو جتشورا. خير الأعمال أدومها. إرقان قويتا عليه الصلاة والسلام مالجان إرجالتون دلقا دا دلقا زلالم إرتراني جان دوبا ربي سبحانه وتعالى سر لالو. أخي وأختي يا أبلي سخية يا أبلي تيتيا على ماذا نستقيم؟ مما لرتي استقامة كباتشو قبنا ميرا جيفر دواني الر استقامة كباتشو قبدو. استقيم على التوحيد ضد الشرك. توحيد الرت استقامة كباتشو خالق ملي خوانا مقدو خوانا مقدو هنجرو جيد بهنگدو تسدفتتي شركي في الراديسي خوانا مقدو خوانا مقدو خالق قفته أمن ينگدو تسدفتتي دوبا ونك اللي سدفون تسكرنگلچن. وعلى التوكل أكسم أمن لي خيطير كتنس خالق ملي أكل جرت أمني لا زلالم أكسم أمن لي خخدتن خوانا ما خنو أبا خدتن خالق ملي هنجرت أمني دوبا. لا تدعو مع الله أحدا. ربي جناواتك هيامة ربي جناواتك هنكبين. أكسم وعلى الصلاة وني رت استقامة كباتشو قبدو صلاة رت استقامة كباتشو صلاة هقاتك صلاة هقاتك كنديسين هقانا نما غريب رجل صلاة هقا خان هنديسين صلاة نخندو أبو أبو الدارسي كبيلا زلالم رتنودا قبدا. وعلى الحجاب أختي المسلمة يا أبليتي دي جالتم تو حجاب رت استقامة كباتشو هقا بي براديم تو حجاب في الرامباسين هقا بي تيكسي تو حجاب نفتين دوبا. وعلى ترك المحرمات والرب حرام سجده هندرت استقامة كباتشو زلالم هنگ جراتو والرب حرام سجده هندر فقادو من يوم الذي تبت عنه إلى يوم مماتك إن شاء الله. ويا دروان سنرا توبترا هنگ دوت سدفتتي استقامة كباتشو دو أبلي سدي جالتما يا أبليتي دي جالتمتو. تنافو استقامة ونن برباچفتو فوان هدورا وان استقامة تنتاته أهمية إسيدا خنا ولله سمرا إسيدا يقيم بوا إسيدا خطا اتيانو خيستي ولله. تنافو ور استقامة وان تاته بيخه استقامة تنفيدمه خيري دلقهم زلالم إرات ربي نهاتايسو. هذا وبالله التوفيق وآخر دعوتنا الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.